Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota jaallattoota keenya akkamitti bakka mee isin hundi bakka takka salaamata gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan jechaa baga jiraattan jechaa guyyaa irraa maal qabna isin akkuma viidiyoolee duraatti argitanitti viidiyoo duraa hedduu yoo warreen argee jiraatan hedduu jechaati ilaala isin jenna. Akkasii viidiyooleen kun eessatti gadhiifamee kan jettan taate mee jalqabee har'a silaa keessummaa nu keessa jira. Keessummaa maal ta'e nu hafeetiin nu hamtu haflaan kun tamam dura hajii fuutaa suudii deemta seerri kanaan ayyamu isin jenne. Firaankisii dareenee amma garuu firaankisii dalagu deemnu ka dhugaati. Ha? Kamaal akka ta'e nuti tilmaamemu. Kamaal akka ta'e nuti tilmaamemu. Ani dhugaa waan ta'eef biyya koo ani keessummaa dhalatee edaan dhufe namaafillee gootan hin biyya baane amina godhata ablaan isa addan ammaa keessa ammaa kee Aflaan isii achi jettu. Addan citu. Hai, daawwattoota sana cabdanii jirtani. Haflaa kiyyaa. Haala isin godha gara. Hayaatiin isaa wallee. Ani godhata. Maaliif godhatan isaan? Hayat akkamitti baarii fi fatihaa dhiiste qofa godhe. Ana takkaa godhadhee tun beeku godhe. Kanan naa godhe malee gara takka godhee godhachuu deema maal ta'e. Hawwaan jedhamu inni godhata. Yeroo godhatan. Hajjiidhaan isaa. Ka isaatti saddan jirtu ka kiyyaa kiyyaa na ka isaa taanee nama callisanii jaalataa se'a mukkee. Akkas waa hundaafuu warra daawwattoota kennaa caaliin tilmaamuu jirtis tilmaamtellee hin dandeenye hin arganne. Kanaafuu caalii viidiyoon kun eessa gadhiifama chaanaala caaliitirra gadhiifama mee harka dhiyaa fi amma kee kan godhan qopheessa kee kan of banaa kee kan of qopheessa keeka keessa maaltu jira nuuf laala. Keeka osoo hin banin, keeka osoo hin banin. Keeka osoo hin banin. Stop cake. Maali? Keeka osoo hin banin. Saidoo waan dhosaaru wayii waan qabuuf jechaadha. Saidoo waan dhosaaru kana warra keessumoota. Agar sikiin bitte wa. Haasaa haasaa. Hin banin, hin banin. Hin birru gargaraadha. Ala, hin banin, hin banin, hin banin, hin banin, hin banin, hin banin. Saidoon haa maaliifi? Saidoon qophii kana iddoo kana nu waamu malee wanti kun kanaati kanaati dhugatu beekne jechuudha. Kanaafuyyuu keeka osoo guutuu irraa baane laasika qofa irraa baasaati. Saidoo enneet maaliif akka qopheesse osoo sarbii isaa jedhame maal beeka? Sarbii sarbii. Saayiduu deema. Maaltu beeka? Seefuudhus maal maal tura? Kuusi jaartiin immoo kan fedhu waan takkitti isaa tokko dhan caalti. Wayyaa isaatu Wantoota hordoftoota keenyaa Saidoo eegaa turre keeka kana osoo hin banina warri hin banina jedhaa ture kana wanni hin banina jedhee qoy ana kaasaa qofa. Akkasitti muranii abdi. Bismillah Tamam, akkanuma haafu ammaaf akkanuma haa ta'u akkanumatti haa ta'u. Kaamila harkaan gadhiisi irra kaafadhu. Kanaaf qophii dhossaa jiru kana jechaadha. Saidoon jalqaba osoo keekiin hin banamin osoo ijaan hin mul'atin jechaadha. Qophiin kun kan dhugaa ta'u keeka keessatti dhugaa ta'u isaa mirkaneeffanna jechaadha. Keeka keessatti dhugaa isaa osoo mirkaneeffatin osoo keekiin hin banamin sapiraayiziin kun qophiin kun kamaalii akka ta'e asitti dhufee jilbeeffatee akka dhumu. Galatama. Akkuma abdiin jedhetti qophiin kun kamaalii akka ta'e Saidoo qopheessee inni jilbeeffatee akka nu himuu jedhee jira. Miti sirriidha? Sirriidha? Jilbeeffatee sirriitti himuu? Laala dirqama. Abdii jaati akka feetati. Kalaas amma uummanni Akkuma ati barbaaddu sassi ta'e. jilbeeffadhu nu himi. An jilbeeffadhee itti hima. Abdiin jilbeeffatee naa dhageeffatu. Walii gal walii gal. Hai. Kalaas kalaas kalaas. Abaje jilbeeffatee na himi jilbeeffadhee dhageeffadhu. Jilbeeffadhee dhagee kaameeraan argu. Ani jilbeeffadhee akka isin himuu barbaadan isin illee jilbeeffadhee dhageeffadha isin. Akkasii hordoftoota daawwattoota keenyaa haflaan kun kan eenyu akka ta'e isiniif himuu deema. Kanaaf keekallee qopheessine haala kanaan xiqqaatullee nutti hin mufatini akka isin dabbarree homaa dhabuullee namni soo sitti xiqqaate isin jibbini. Suuti yeroo raajifaa nama hedduu fa'aa argite asitti sitti xiqqaate taananii hin jibbini. Haflaan kun ka'ee nuti haflaan kun ka hajjiiti miti ka caaliti. Surprise! Jennee jira. Baga gammaddee hafaa kanallee wanni sababii siif gooneef maaliif yoo kan jettu taate sababii siif gooneef waan achi dhuftee nu bira dhufteef simannaa kan keeti welcome sin jechuu fi kee naa kennu. Firaanki teenaa. Ewa keek. Kartoonii baasaa. Baasaa. Akkuma argitan duratti viidiyoo duratti irra isin ibsee jira. Welcome Caalii jedha. Welcome Caalii focus tuqe. Asitti as kaasee jiru. Asuma kaayitee. Tamam. Welcome Caalii. Welcome Caalii. Maasha Allah. Keeka achitti maree jira. Kunoo Caalii ati illee waan hubatte akkuma argisitti welcome. Wow. Said, anis nin deemaa yaa hafla naa Dee asumaan dhaqi kottu. Baara achitti. Anis gara deebi'ee. Baara achitti hambisi malee rakkoo hin qabu. Haa inni tuutan jechuu deemaa jiru. Waa baaran deemna an duraa yuusin baaran dhufini paaspoora hodhu ture. Akkasii Caalii osoo keeka nu muriin dura waan haasoftuu qabaatte haaseetii keeka nu muri. Wallahi duraan gisee ati keekidhaan jirtu biraan qinxaa ture. Garuu amma giseen barreeffama argadhuun gammadee maashaallah galatoomaadha. Isin hundi keessanuu isinin galateeffadhaan isinin jee hedduu hedduu takka galatoome garuu warra asitti argame guutuu kana keessaa takkaffaan ta'ee isin galateeffadha. Biyyarraa na kaastee daasii siituu na hojii xahaarutti jira. Galatoomee isin jedha. Hayyee galatarraa fi kanaafuu baga nagaan dhuftee hundinaafi keeka nu muri. Keeka nu muri baga nagaan nu dhufte. Hajji gargaaree. Mee osoo keeka muraniin dura Sa'idoon erga dabarsituu qabaate. Anuma amma waan dabarsu qabu isin keekaa murtu baga nagaan dhuftee ergaa dabarsitutu booda waan itti dhaga'amee fi karaan kun akkam akka jiru namoonni kunniin baaran haa dhufanii fi dhufan kan jedhu isin nu dabarsa booda. Akshanilla. Yalla mura mura laa mura. Nu muri. Laa hundi keessa waliin qabaane. Ta'a osoo muriin dura alwee lafa ta'a. Ta'a osoo keeka muriin dura dhaamsa hordoftootaaf nuuf dabarsitu. Karaa baaraatiin dhufte baarri akkam jira karaan akkam jira kan jedhu dhaamsa nuuf dabarsii keeka nuuf muri. Dhugaa dubbachuuf dhaamsa guddaan qaba asirratti galatamu carraa kana naafannoo keetiif. Ani hanga dirdhaarraa fi hanga ilaa hayyuutti hin rakkanne ture. Garuu galeen hayyuu dhufe guyyaan nuti arra bahu deemnu dooniin edda nama ganna itte nama 90 keessaa nama 3 bahe. Osoo baarri guddaadhaan hin deeminaan nu jiranitti nuti illee tawakkaltu jenneetuma deemne hedduu nama jibbisiisaa nama gaddisiisalleedha baaraan dhufuun. Tarii amma ijoolleen teenya suutii keessallee jechuudha akkasumatti kan cinqiin hedduun jirtu numa yaati. Hayyuu keessa nama hedduun jira wallahi nama 900 wanni caalanii namni hayyuu keessa jiru jechuudha. Akkasiin dooniin arginu nuti baanillee nama ganna turte. Taani jedhi yaaniin argeen hin dhageesse immoo tana dhugaa taatee dhugaa ta'uu baatte hin beekne erga nuti baane nama isin duuba ganna itti nu warra isin duuba bahe. Akkasii an amma akka mataa kiyyaatti nama dooniin dhufu hin dhufinaan jiraan. Nam tokkollee ilmaan Oromootu akkasiin hin dhufneen hawwaan siin. Karaa suutii sanuu. Kaduu Rabbi taaraaramu maatii isaaniitillee Rabbi sabra godhuu fi Atillee dabarsi laa wanni kuni iddoon kun iddoo ergaa cimaadha. Viidiyoon waraabaa turre keessa iddoon kun iddoo jabaadha. Dhaga'u namni dhaga'u dhiis kan yeroo Ka dhaga'u namni ni argaa dhaga'e aslaanis namni ni argaa dhaga'e abdii namni ni arga waan kun waan uumamu baaran viidiyoon amma teknooloojiin kutee jira waan hunda ni argan baaran maaltu uumamaa kun dallaala ilmoo kiyya ajjeese dallaala baase dallaala si baase dallaalli dirqiin hin baase uummanni ofii nu baase jala Siitti dhufe. Kanaaf namuma biyyaa yaa'u saniin akkatti karaan nama ajjeesa nama fixaa malee dallaala nama fixaa osoo hin ta'in karaan nama fixaa karaan badaadha baaran ba'urra birrii haga baaran bayanii as bayanii abdii qawwallee tume birrii Itoophiyaa 300,000 400,000 jedhanii hattuun Maatii lafa gurgursiisanii. maatii lafa gurgursanii maal jedhanii akkasitti hattoonni illee jirtiiti. San keessa asbaanii illee hojiin illee hin jiru. Hojiinis Rakkoo guddatu jira. Suudittis deemanii qaamanii hidha shamanii Yamanittis rakkatanii karaa dhumatan baaratti gubbattis nu dhumanii Dhufinaa jettan. kuni hin dhufinaa jettan. Wallaalummaa guddaa. Teessanii dheettanii nu dhiistan jedhan namni dhaga'u beektaa. Nu yeroo inni dubbannaa Kanaadaa irra ta'e Ameerikaa irra ta'e Suudii Dubaay irra ta'e biyya adda addaatti irra namoonni hedduu obboleessi akkana ta'e obboleettiin akkas taate dhahamte rakkatan hawaalan tuman hagan irraa fuudhan jedhan. Dura maa ittiin nuna akka hin baane miidiyaa irra namni hunda dabarsa karaan balaadha maa ittiin nuna jedhan nu dhaga'uu didan. Tanteetee jirta akkas naan jedhan jedhanii kanaafuu maa gochuu hin dandeenyu ka du'eef Rabbi nama jannataa godhu. Suudii jiru kanaatu barbe karaan bareedaadha Hin karaan jedhu laa dhiisa nam jedhan. Laa dhugaa isiiti. Sun duraani. Wallahi dhugaa isiiti. Namni dhaga'e Sa'ido. Amma hin jiru. Qoy. Amma hin jiru. Ati Mustafaa waami Amma hin kun jiru. ergaa dabarsaa jira malee dhaga'e. Amma namni Amma mucoon garaa qabdi. Dhaluun baatii sagalee khalaas baatii sagalee jirti. Suudiin deemee jettee guduraa san radaa jirti. Suudiin deemee jaaniin karaan badaara maal maal jaaniin. San booda adaadaasii tuutu itti bilbilee karaa bareedaadha waan takka hin jiru Suudii bara akkana yoo dalagattee dalaga aroota akkas jijjiiramtaa warra akkas jijjiirte jettee muciyyoo itti guurtee kan lafa kaasoo shayxaanaa san hogguu muciyyoon karaa Suudii haa deeman kaa. Saarukni nama meeqa isii biraa ajjeese. Dhugaa. Warra Deemuma torbe makanattuu yamma warri Suudii deemuuf deemu nama hedduu dhumee jira amma dhume dhiyeenya kana Isii keessatti. deema nama keessa. Dhugaa. As waa hundaafuu warroonni laatan muus warra Suudii fi Dubaay fa'aa jiran osoo hin ta'in warroonni biyyaa as ba'u baatanii fi warri karaa Sumaalee kanneen kan keessa jirtan karaan bariiraa Suudii haga dalagatti argattaa birrii guddaa argattaa akka kootu maal achi goota nama isin jedhu nama isin ajjeesuu deemu Wallaahi. nama isin duutan barbaadu malee nama. Hamilee kenna yaada kana. Kan dhaggeeffadhaati kanaan itti yaadaati yoo barbaadan birrii ilaalaa dallaalli achii dhuftanii doonii kafalatanii maal jettanii as baatan yeroo as baatan ittiin tumanii hawaalaa fa'aa irraa fuudhan birrii nama Awurooppaa nama oofti. 300,000 400,000 irraa fuudhan tumanii hattuu yeroo as bayan. Doonii 20,000 as bayan illee rakkoo qabu ta'an garuu tumanii irraa fuudhan sanii tana badduudha. Kan karaa kanatti birrii guddaa baasan. Kanarra karaa seeratiin ogummaa baradhaa. Ogummaa baradhaa biyyatti waa hundaafuu isin fayyada. Ogummaan isin fokkattu jettan maaliif meeshaa dhiquun taane ogummaadha. Makiinaa dhiqumaan taane ogummaa dandeettan makaanikummaa garaajii dandeettan yoo dandee yoo barnoota isin qabaatiin chiifummaa waan harkaan ilaalanii bilcheessanii wanni jedhan waan adda addaa ogummaan hedduun jira ogummaa walumatu miti ifaa dalagu jira waan jira ogummaa yoo qabaattanii karaa seeratiin biyya kaminuu yoo barbaadatanii dhabdanii karaa seeratiin biyya biraa yoo deemtanii xalabaan dalagattan santu caala jechuudha karaa xalabaatiin deemtanii hirribni seeraan isin qabu dhibeellee fudhatan karaattis dhumatan jechuudha. Kanaafuu dubbii dheessine sagantaan keenya kibiraati weelkaam jechuudha caaliin dhufne kanaaf mee Sumayyalleen dubbii wayii qabeetta achi dhaqxee caalii dubbistu. Ija bazaga. Sumayyaa. Sumayyallee achi dhaqee caalii salaamattee xiqqaattus guddattus isa shujaa. Xiqqaattus guddattus Sumayyaan kennaa xiqqisuu caalii qaba bakka nagaan dhuftee teenitti akkuma dhufteen ammas isilleen tasa dhuftee mufaaja. Hadiyyaan xiqqoo qabdu hadiyyaa xiqqoo si harkaas si qabdi irraa fudhadhu. Harka dhiyaa fi tumaa. ስጦታ ሳትሰጡ ሰላም ትባባላላችሁ። Hadiyaa kennee wal salaama namni. Amma ajaa dura hadiyyaa. Kalaas xiqqaatullee guddatullee hadiyaa kennee kalaas hadiyaa lafa nukaa kee kan muuru. Hadiyyaa lafa nukaa kee kan umurii nu kenni. Sallallahu barak. Kee kan muuru bismillah. Allah akbar jedhi. Atuma muris na ko barse. Keeti boo haa kun keeti. Sumayyaa hedduu naa muuri. Laa muuri mul'ati. Sumayyaa ko Sumayyaa hedduu. Ay isin hunduu harka rakaa fi. Ko Sumayyaa. Ta'a laa isin hunduu baga dhuftee baga dhuftee. Yalla yalla sami yalla. Bismillah bismillah bismillah. Ewa kalaas Allahu akbar. Kalas singa kalas. Afaan nu fakkaayi. Ewa. Kalas kee kalama irratti hin deebisina. Yalla kalaas qoqqoodam. يا رقم. Si. يا رقم يا رقم. حرام تشوفه. جريدة زمان لا وسيس أسيس. لا. ايش اسمي هذا انت؟ رقم. رقم جريد. رقم من؟ جديد. رقم جديد. والله اسمه رقم. ابو اسمه جديد ايش اسمه؟ يلا يا جنج. خلاص امي الام 7 هذا. والله كنت بسوي بس لا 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 عجيب. Ajibu. Aikeessa. يا انغور. ها. भैया जो إذا شلت إلا هو. كفيت الباس. كذا. كذا تروما. يلا.